Itiyoophiyaatti gatiin xaa'oo humna qotee bultoota biyyattiin ol ta'uun yaaddoo jabaa uumee jira. Yeroo ammaa gatiin xaa'oo dachaa lamaa oliin dabaluun xaa'oo kuntaalli tokko birrii 4,800 caalee jiraachuu mul'isu ragaaleen. Gatiin xaa'oo humna ol dabaluu qofa osoo hin taane argatanii bitachuunis rakkoo ta'ee jira. Bulchiinsi Abiy Ahmed wal waraansa kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti labseen dinagdeen biyyattii bututee hanqinni sharafa alaa sadarkaa olaanaan yeroo mudatee jiru kanatti raafamni sababa waraana Ukraineen gabaa addunyaa mudataa jiru ammoo qaala'insa jiru Itiyoophiyaatti mudatechuu hammeessuun jiruu fi jireenya uummata biyyattii qormaata caalutti oofaa jira. Guutuun oduu kanaa itti aanee dhiyaata. Qaala'insi jireenyaa Itiyoophiyaatti guyyaadhaa gara guyyaatti hammaataa dhufe to'annoon ala bahee jiraachuun wayita ibsamaa jiru kanatti daballiin humna olii gatii xaa'oo irratti mudate humna qotee bulaa biyyattiin ol ta'uun dhimma akkaan yaaddessaa ta'aa dhufeera. Bu'uura ragaa barruu riippoortar qabatee baheetiin gatiin xaa'oo dachaa lamaan dabalee 200,000 ol kahee kuntaala tokkotti birrii 4,800 gahee jira. Odeeffannoo hawaasa keessaa arganneen ammoo 5,000 olittiyyuu akka ol fulleetu himama. Kun ta'uun biyya jiruu fi jireenyi hawaasa biyyattii qonna irratti hirkate lafti qotee bulaa ammoo xaa'oo malee midhaan magarsuu dadhabetti yaaddoo guddaa ta'eera. Waggoota lamaan darbaniif daballi gatii xaa'oo irratti mul'ataa dhufeen baasiin xaa'oo bitee ittiin oomishuu fi baasu humnaa ol kan itti ta'e hawaasni qotatee bulaa biyyattii rakkoo jabaa waliin wal'aansoo qabaa ture jira. Yeroo ammaa ammoo haalichi ichuu hammaachuun daballiin gatii gara darbe xaa'oo fi galteewwan hojii qonnaa irratti mul'ataa jira. Kun ammoo qotee bulaa hedduu hojiin ala baasuun harka maratee akka taa'uuf dirqamsiisaa jira jedhu maddeen odeeffannoo OMN. Qotee bulaan hojii eegnaan oomisha biyyattii duraanuu baay'ina uummataan wal madaaluu dadhabee uummata Itiyoophiyaa sooruu hanqate daraniyyuu hir'isuuf mala. Haalli xaa'oon walqabatee mudataa jiru keessumaa qotee bultoota harka qalleeyyii irratti dhiibbaan qabaatu olaanaa ta'uu riippoortariif kan ibsan ministeera qonnaatti daayireektarri misooma midhaanii Isaayyaas Lammaa rakkoon kun oomishtummaa biyyattii gadi buusuuf illee kan danda'uudha jedhan. Gatiin xaa'oo battala weerarri vaayirasii koronaa addunyaa mudate irraa eegalee daballii mul'isaa dhufee jira. Yeroo ammaa ammoo waraana raashiyaan Ukraine irratti labsite hordofee gabaa addunyaa irrattu akkaan qaalaa jira. Biyyoonni wal waraansatti jiran kunniin isaan xaa'oo fi galteewwan hojii qonnaa biroo bal'inaan oomishanii gabaa addunyaaf dhiyeessan ta'uun rakkoo mudataa jiru hammeesseera. Raashiyaan xaa'oo harka 15 gabaa addunyaaf dhiyeessitu weerara Ukraine irratti banteen walqabatee qoqqobbii irratti gatameen gabaa addunyaan ala taatee jirti. Biyyattiin gabaan ala ta'uun ammoo gatiin xaa'oo gabaa addunyaa irratti harka 30 akka dabalu taasisee jira. Daballiin gatii xaa'oo gabaa addunyaa irratti harka 30 mul'ate kun Itiyoophiyaatti ammoo dachaan hammaachuun 200,000 ol ka'uu ragaaleen mirkaneessu. Weerarri raashiyaa kan mootummaan Itiyoophiyaa waltajjii addunyaa irratti balaaleffachuu irraa of qusate miidhaansaa jiruu fi jireenya tokkoon tokkoon lammiilee Itiyoophiyaa gaagaa jiraachuusaaf rakkoon xaa'oo bobaa fi qamadii walqabatee Itiyoophiyaatti mul'ataa jiru agarsiiftuudha. Oomishaaleen kunniin sadan qofti meeshaalee Itiyoophiyaan alaa galchitu keessaa harka 40 qooddatu. Hammam haalli qabatamaa gabaa addunyaa irratti mul'atu rakkoolee Itiyoophiyaa keessatti mudataa jiran hammeessuu keessatti shoora mataa isaatii haa qabaatan malee bu'uurri rakkoo keessoo biyyattii kan waggoota sadan arfan darbaniif uummanni biyyattii keessummeessaa jiru ta'uu hedduun itti waliif galu. Walwaraansaa fi gaagaama siyaasaa Itiyoophiyaatti mudateen walqabatee dameen investimentii biyyattii akkaan hubameera. Sarbamiinsi mirgoota dhala namaa bulchiinsa Abiy Ahmed jalatti raawwatamu akkaan hammaataa dhufuun ammoo michuuwwan biyyattii osoo hin hafin qoqqobbiitti akka seenaniif isaan dirqamsiiseera. Gargaarsii fi liqiin biyyattiin dhaabolee idil addunyaa irraa argattu akka dhaabbatan dhaabbileen investimentii biyyattii oomisha isaanii gabaa Ameerikaaf bilisaan akka hin dhiyeessineef daangeffamni darbee fi qoqqobbiiwwan diinagdeen walqabatan biroon madda sharafa alaa biyyattii gogsaniiru. Yeroo kuufamni sharafa alaa Itiyoophiyaa akka malee hir'ate doolaara Ameerikaa biiliyoona 1.6 kan 7 oliif biyyattii baatee deemuuf hin dandeenyetti gadi bu'ee jiraachuun ibsamaa jiru kanatti oomishaalee jiruu fi jireenya hawaasa biyyattiif akkaan murteessoo ta'an kan akka xaa'oo fi bobaa irratti qaala'insi akkuma addunyaatti mudate humna biyyattii qormaata jabaa keessa buusee jira. Hanqina sharafa alaa sadarkaa olaanaan isa mudateen walqabate mootummaan Itiyoophiyaa xaa'oo qotee bultoota biyyattiif ga'u bitee dhiyeessuuf danqamuu akka malu tilmaamu ogeeyyiin dinagdee. Kun ta'uun ammoo qotee bulaa jiruu danquun guutuu hawaasa biyyattii hubuuf kan danda'udha.
Ethiopian wagadar bekofa tawo kuntala miliyona 18 ala kangalche te woyta taw ittifayeda matawtin qonnam bultonni nanno le oromiya amara fi nanno kibba sadar kadura ratti argamu fedin ittifayeda mataw qote bula bratti ro da gara yerotti debala dufus rakongati fi de si tawon walqabatu qorma ta jabate ittifejra Ethiopian wagota kudani indra tawo biye kesetti o mishuf karor fatte ejar sor shale tawo kanakaya yo egal chiftus amni angwar ka qabu projecto ta capital guddan egala man kana fi tan base buat jijiro fin dandenye oduduma walqabatun dabali olanan gati simintorot mudate hoji dabu fisani dirqamsisu kontraktoroni fi hojjetoni hoji ijarsa himan simintoni kuntali tokko kan warshale biyetti kesa birri diba afuri fishan tamagadin omshame bahu gabarati birri kuma tokko olin gurgura majrachutu himama yero torban tokko hinjalle kesetti siminto kuntala tokko ratti dabali gati birri diba sadi oli mulachu kan eran kontraktoroni fi hojjetoni hoji jarsa addizaman dubise sunu dallalu tarra yota himale gabarra arganne bitachu fi hindande nyujadu sababa kanan hojini ijarsar kifachu fi basi himale fisat la majrachu sani ifsan burri rakko kana gamtokkon daldalli siminto dallalu ta seranalan umfata majrachu gamabrona mo omishni warshale biyatti sababota garagaratin gadibwa dufun sababota ijoda jada majram daldalli siminto network faida qamulena ngorra jirani jarratanin umfata majrachun iyero garagaratte ifsamature isan daldalli siminto umfatan kunnin daballi seranala gati siminto rutte tasanin jirunu mata danka majram gamabron rakkone nage nya bakka bakkatti mudate jirudi heesi omisha siminto of olan dankofi akaacile ala galchofi hanqinne sharafa ala danka taun warshalen siminto humna sani gutun akaino mishnef sababata iraja dabarrone kun kalensi jirenya kawli galati etiopia rasa jiru sadar khatuachu fulfatu tichehun guyada agar guyatte yaddo ummata biyatte te etu fejram magalane guddo biyatte finfinnen magalota afrika kesa kalensi jirenya tin sadar khatu ko farajrachu she business insider reform susa kalesa gabasun kenya niadatama oduni harraf kamnu kanne ne turani wanolin turtanif galatoma